Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin ol ta'e nuu fedhe, kitaaba keenya ka jalqabnee jirru khudh aqiidataka ka jiru sanii insha Allah bakka itti dhaabne irraa waliif irra baanaa jechuudha. Ashirkul asghar, Rabbitti qindeessuu xiqqoo jechuudha, xixiqqoo jechuudha. Maaliif Rabbitti qindeessuun guddoo fi xiqqoo qabdi jechuudha. Amma asitti egaa tarraa xiqqoo sanii barachuuf deemnaa jechuudha. Maa huwa shirkul asghar? Maa huwa, maali inni? Ashirku, Rabbitti qindeessuun, al asgharu, xiqqoon. Akkas jechuun Rabbitti qindeessuun xixiqqoon maali jechuudha. Ashirkul asgharu, Rabbitti qindeessuun xiqqoon takkaa xixiqqoon, huwa, inni, arriyaa'u, nama if garsiisuudha jechuudha. Riyaa jechuun waan dalagan takka nama if garsiisu jechuudha. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe ni je'e: faman, namni, kaana, tahe, yarjuu, kajeelu tahe, liqaa'a, qunnamtii, rabbihi, Rabbii isaa namni kajeelu tahe, falyacmal, haa dalaguu, camalan, dalagaa, saalixan, gaarii haa dalaguu. Akkas jechuun namni gartee Rabbii fi kana dalagaa gaariidhaan qunnamtii isaa kajeelu tahe jechuu. Maaliif Rabbii kana dalagaa gaariidhaan yoon qunnamin namu bakka itti aanu ni beeka jechuu. Kitaabaa fi hadiisa keessa barree jirra jechuu. Namni gartee Rabbii isaatti qunnamuu barbaadu, dalagaa gaariidhaan Rabbii isaa qunnamuu barbaadu takkaa kajeelu, falyacmal, haa dalaguu, camalan, dalagaa, saalixan, gaarii haa dalaguu, walaa yushrik, hin qindeeysin, bicibaadati rabbihi, gabbartii Rabbii isaatti hin qindeeysin, ahadaa, nam tokkollee waa takka illee hin qindeeysinii. Suuratul Kahfi, Rabbiin Suuratul Kahfi keessatti akkas nuun ja'aa jechuu. Haya, وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanii isarratti haa jiraatu ni je'e: inna akhwafa, irra sodaan, maa akhaafu, wanniin an sodaadhu, calaykum, isinirratti, ashirkul asgharu, Rabbitti qindeeysuu xixiqqoodha. Irra sodaan wanniin an isinirraa sodaadhu Rabbitti qindeeysuu xixiqqoodha. Suni maali jennaani, Rabbitti qindeessuun xiqqoon arriyaa'u, if agarsiisuudha jechuu. Dalagaa dalagitu takka akka namni na arkuuf, akka namni na faarsuuf ati dalaguudha jechuu. Haa xiqqaattu haa guddattu, takka waan ati gootu takka akka namni haa na dhagayaniidhaaf takka haa na arkaniidhaaf waan tokko godhuudha jechuu. Saxiihun, hadiisni kun saxiiha, rawaahu Ahmadun, hadiisa kana gartee Ahmadiitu nuuf odeeysee jechuu. Kanaaf jecha na dhagayaa fi na arkaarraa gartee fagaachuun hedduu barbaachisaadha jechuu, shirkitti nama geessaa jechuu. Haaya, ومن الشرك الأصغر، ومن الشرك، أما اللي قرتي ربي تكنديسو الراهي، الأصغر، تردي قوسن الراهي، قول الرجل، namni tokko jechuun، لولا الله، silaa Rabbiif tahuu baate، وفلان، ammallee abaluuf tahuu baate, silaa waan san hin arkadhuu, akka nama jechuufaadha jechuu. لولا الله، silaa Rabbiif tahuu baate، وفلان، takka ammoo abaluuf tahuu baate, silaa waan sana naaf hin tahu, waan san hin arkadhuu, akka nama ju'uuti jechuu. Takka ammoo ow takka ammoo ما شاء الله, waan kana gartee waan Rabbi fedhe, وشئت, atillee waan ati feete, akka nama ju'uuti jechuu. Nama tokko waan tokko gaafattee waan tokko sii godha. Kanaaf jecha ما شاء الله, way wanni kun gartee waan Rabbiin fedhe, وشئت, atilleen feete, akka ati jettuuni jechuu. So bakka kanatti kadidame gartee ati Rabbii fi nama takka waa sii godhe kana. Wal bira fiddee walitti qindeessu, waan Rabbii fi namni kun godhe jettee Rabbii fi nama kan wal bira fiduu sani santu dhorkamaadha jechuu. Santu amma akka gartee Rabbitti qindeessuu xiqqoo tataatu sanii jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: لا تقولوا، hin ji'inaa، ما شاء الله، wanni kun gartee waan Rabbi fedhee fi وشاء فلان، waan abalulleen fedhe, akkas hin ji'inaa. ولكن ammoo ja'a، ولكن ammoo قولوا ja'a، ما شاء الله، wanni kun waan Rabbiin fedhee fi ثم شاء فلان، eegasi waan abalu fedhe ja'a malee, Rabbii fi abaluutu godhe jettanii, Rabbii fi abali akka gartee nama lama wal cinaa kaan fidee gartee kaanis itti qindeessee dubbatu akkasittiin dubbatinaa. Wanni kun gartee waan Rabbi fedhee fi eegasii waan abalu fedhee akkas ja'a. Maaliif dura fedhii Rabbiitiin malee wanni takka illee tataatu hin jirtu jechuu. Namni tokko gartee waan tokkollee si gargaaree si godhu, Rabbumaatu dura waan san murteessee si dabarse. Ati gartee maashaa Allah, wanni kun waanuma Rabbiin sii fedhe jechuudha. ثم eegasii immoo namni sun gartee sababumatti sii ta'e jechuudha. Rabbiin duraan sii murteessani malee waan haaree namni kun fuudhee waan siin goone jechuu. So akkasii kanaaf jecha Rabbii fi abalu jechuun tuni akka gartee Rabbitti qindeessuu xiqqootti hisaabamtii jechuu. صحيح، حديثni kun gartee qulqulluudha. رواه أبو داود، Abu Daawudiitu gartee hadiisa kana nuuf odeysee jechuu. Haya, هل يجوز الحلف بغير الله؟ هل يجوز نبكاء، الحلف kakachuun ni bakka'a، بغير الله، waan Rabbiin tahiniin kakachuun ni bakka'aahi? لا يجوز، hin bakka'u، الحلف، kakachuun hin bakka'u، بغير الله، waan Rabbiin tahiniin kakachuun hin bakka'u. قال تعالى، Rabbiin ol tahe ni je'e: قل، ji'i يا محمد، بلى، dhugaadha، وربي، Rabbii kiyyattiin kakadhaa، لتبعثن، kaafamuuf jiraattanii. Akkana ji'iti gaa ummata mushrikaatti himii jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Amma asitti gaa Rasuulin صلى الله عليه وسلم Rabbuma isaatti kakate jechuu. وربي jechuun gartee Rabbii kiyyattiin kakadhaa، لتبعثن، dhugaa kaafamuuf jiraattanii. Kun amma gartee ragaa katti kakatan Rabbii qofa tahuu isaatii jechuu, Suuratu Taqaabun keessatti. وقوله، ammallee ragaa lammaffaa jecha gartee، وقوله صلى الله عليه وسلم، jecha ergamaa Rabbiiti nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, maal je'e? من حلف، namni kakate، بغير الله، waan Rabbiin tahiniin namni kakate، فقد، dhugumaani namni suni، أشرك، Rabbitti qindeeyse. Akkasigaa kakatanii Rabbuma qofaa jechuu. صحيح، hadiisni kun qulqulluudha. رواه Ahmadiitu hadiisa kana nuuf odeeysee jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: من كان، namni tahe، حالفا، kakataa namni tahe. Namni gartee kakachuu akka gartee diin Islaamaa keessatti gartee namni kakatuma hin qabu jechuu. Ama godhu hundarrattuu kakatuu hin qabu. Maaliif? Namni Muslimaa akkuma kaanittuu dhuguma dubbachuu qabaa jechuu. Haya, bakka kakuun itti barbaachiftu malee, abbaa murtiitii fi kun yoo sirraa barbaadam akka itti kakattu jira malee, akkamatti namni lafaa ka'eetuma kakachuun gaarii mitii jechuu. Ammoo gartee yoo kakachuurraa kan hafne taate jechuudha. من كان، namni ta'e، حالفا، kakataa namni ta'e jechuu, karraa hafinsi isaaf hin jirre namni ta'e، فليحلف، haa kakatu، بالله، Rabbuma qofaan haa kakatu، أو، takka ammoo، ليصمت، haa callisu, hin kakatin. Dhuguma dubbadhu laakiin hin kakatin, akkasii haa callisuu jara Rasuuli صلى الله عليه وسلم. متفق عليه، hadiisa kanagaa Bukaarii fi Muslimtu nuf odeeyse jechuu. Insha Allahu ta'ala. Qoonni irraa asirratti raawwata. Hanga qoodatti aanu walitti dachaanu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.